Fuudhiitii har'a mana kanatti hin dhiisini mana kee geessi deemaadha. Beeka bira geessiti guyyaa 2 mee haa bulchitu deemi. Haay haati beekam foon jira isin ati foon jira. Karaas geessi gaa deemi ejjee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kan isin daawwachaa jirtan karaa yuutuubiitiin Yaasin Tuubiiti. Jirra jirtu an nagaya fayyaan qaba alhamdulillah isin jechuun barbaada. Itti aansee Yaasiin arra maal qabattee dhufte jechuun keessan gartee waan hin oolomne. Okay. Akka nagaa. Egaa ni beektan Sa'aadaan gartee akkatti gartee Rahmaa qabdee cafayxee akka malee dhukkirra kaaste. Arra ayi Sa'aadaan gartee yeroo dheeraaf gartee Sa'aadaa micoo tana gartee mana kana keessaa gabbaasi. Eegee micoo tana mana kana fiddee booda bultiin teessan rakkoo akka malee gartee mudachaa jira je'etiin yeroo dheeraa itti dubbadhe jechuudha. Itti himaa ture jechuudha. Isiin garuu arraan tana onnee akka eessaa fidde hin beeku jechuudha. Cafayxee cafayxee intalo bulgootee bulgootee dhukkee irraa kaaste. Saniifuu amma gartee an akka malee yaaddowe. Eegaa ni yaaddowe. Ammas gartee yaaddoo manarraa deemee jira yaaddoon sabaa. Amma gartee an kan akka malee yaada keessa kan naqe Saadaan Rahamaa akka malee tumtee jirti. Amma Jiyoonii fi ijoollee tana biraa yoo ijoollee tana biraa hidhamte ammallee rakkoo guddaatu deema jechuudha. Si galee saniifuu gara mana yaaddu sabaaniin deema jechuudha. Sa'adaa maaltu miqotan akkas si tumsise yoonii fi gartee har'aan tana gartee yaaddoon si biran jiru yoo ijoollee tana biraa hidhamte. Egaa isinuu ni hubattan jeetiin abdii qaba. Waaniin gartee dhiyoo tana itti kadhachaa ture, dhiyoo tana gartee zaman kana guutuu yeroo dheeraaf gartee ittiin kadhachaa ture. Sa'adaa micoo tana gartee bultii teessan keessaa baasi jechaaniin ture. Falaan hin yaadin qaba jechuudha. Ani waa hedduu yaade. Micoo tana gartee akkamitti bultiin Sa'adaan faana bultiin isaanii akkamitti diigamtiif gartee yaalii guddoon godhe. Yeroon waan takka godhe Sa'aadaa ni lolta. Isaani jee arranfamee isaani jee waaneen hin godhin hin qabu. Viidiyoon san gartee daawwattanii yuutuubii gubbatti arge. Akkana cafayxe boo hay Sa'aadaan dhiyoo amma duratti marraa meeqaan itti kadhachaa ture arra akkamitti onnee eessaa fiddee cafayxee ajaa'iba tiyyaa funatte jechuudha. Maaliif haadha ilmaaniiti jaarsi yaaddoon sabaa biraa deemee jira. Kaniin amma duraa akkasitti miqoo tana fala baasee manarraa baasuudhaan yaada adda addaa fidee yaalii godhe isiin lolte. Arra immoo eessaa fiddeeti irra onnee eessaa fiddee akkasi cafayxee karaa mana yaaddu sabaatiin deema. Xawwaalii gisee mana ol seene kaameraa kiyyaniin kaayyadha jechuudha. Mana kaameraa osoo isiin kaameraa hin arginiin gartee dhooyfadhee akkasitti waan addaa irra dalaguu deema. Isinis viidiyoo kana osoo har tokko hin yaa'ne amma dhumaatti viidiyoo kana daawwadhaan isiniin jaa nu faana tura. Kunoo gaa daawwattoota keenyaa fi kabajamtoota keenya amma gartee mana yaaddoo sabaa keessaan jira jechuudha. Mucayyoo kan yaaddoo sabaa guddoo ulana irraa bane amma gartee ol seeneen kaameraa kiyya dhooyfadhee kunoo akka ajaa'ibattiin gartee akka isiitiin garatti gartee kaameraa qopheessee as taa'u jira. Akkumaan isin geettiin gartee Saadaa dhukkee irraa kaasu deema. Intalti gartee mana kana ciisuu diddeeti kutaa hirriibaa isii keessa rafu jirti. Saniifuu agartee an asiin jira mee bu'aa hamma dhumaatti har tokko hin deeminaadha nu wajjin daawwadhaa isiniin jedha. Akkasi har tokko hin deeminaa. Yaasin, Ooyee akkam? nagaya Eessaa baate immoo har'a? Dhufe haa nan garreeni. Ee bara ayyaantutu Hulaa isin adeeroo dhufe naan jee. Hayee. Sammaa kan kaasiin dubbise yoo seenete kam? Nagaya fa'i. Nagumaa batte? Nagumaa batte? Nagumaan na bachiise dalagaa masuula. Haa? Akkas haa. Haayee? Akkamiti? Akkami jira? Maal fakkaatti? Mirqaanaa siin jedhe. Maali yaadduun hoo isa jira? Bari yaaddoo fiddee dhufte jeetiin adeeroo dhufe yaadduun jedhaa akkasi fiigaa dhufeniis. Ni gammadde? Egaa ni gaafatteettiiti. Laa kayi ni yaana jennaani ka'uu dide jala. Maaliif? Eessa dhiistee Na dhufte? wajjin deemuu dide. Mana keessa dhiistee dhufte? Manuma kiyyatti dhiisee deema kalaas deemuu deemnaan jedhe. Ifi manuma kee jiraa? Aywa. Ichuma taa'u jira? Hin deddeemu karta akka illee. Arranumaa kubbaa tokko laala boo deema kubbaa kana laala naa taate deem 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 naan jedhe. Hoo kubbaa laalta hayyee kalaas akkasitiin biraa dhiisee deema. Maal lagaa kubbaan ilmaan fiirroo ijaa taate haa laalu innis kubbaadha. Bareeda. Waan bareedu jiraatu baatee isa dhiistee maaliif dhuftee maaltu si fiderra? Akkamiin godha nama gartee hin deemu deemnaan jee akkamiin godha? Dubaata maaliif dhuftee isaa si argimu maaltu si fide? Awwani niin dhufeef taniin jiru qoy atiin tun akkam yaaddisa? Akkamitti yaada akka namni yaadutti yaada kan maal isitti? Sila akka namni yaadutti yaadde akkasitti intala san caayidha. Tam intalti? Ay intala sana kaa. Haa Riyaana baata. Eeqa. Riyaana irraa xiqqaattee bira dhiisi gattee isii biroo kooti maal ta'e isii maaltu siyaasa isii wati. Bar ilma Isii irraa xiqqaattee bara. Ilma namaa dhiisi. Amma kunoo mana sanittuu naa galteeti. Uleen tiyya balaa dhaltee hoyi. Amma waa'ee isii dhiisiiti amma waa'ee yaaddoo fa'aa seemet maal isii. Haa lakki osoona waan takka osoonaan si gaafachaa jiru dhiistee utaaltee kama yaaddoon deemeen gaa. Hayi. Maal na gaafatte? Amma tanuma yaaddoo yaaddooti amma ta yaaddoo sin gaafanne anta micoon si gaafadheeti. Anis ta yaaddoon na jira malee miyyuu natti hin jirtu bara. Yaaddoon bar ni jira hin duune. Hayi. Ani amma tanis gaafadhu. Ati akkamitti akkas nama cafayta qoy? Akkamitti nama cafa? Akkuma namni nama cafakutti nama cafa. Ati maali gaata waan irraan tana maal yaadda? Akkam ta'uu feeta? Namni gaa wayinoonni akkas cafaqanii isii wayi irra duute obboleessoo. Moo akkas Araan dariyaa namni loluu barbaadde ati illee si bitte. Lakki. Duba isiidha maal lolte laanuu akkas nurraa baatu walumaan dalagu jirraa miti. Nama akka fedhe ta'ullee akkasi waan cafaqan ka saadatin. Hayi maali? Akkam. Cafaqeemi akkasumatti haa cittu isin mana kana isin takka onnee na cafaqu jirtu sana onnee kan ajjeesu. Onnee takka isaaf onnatee fiddeerra. Khalaas fidee gaa bakka irraa fidee boo khalaas isii bira kotee ammaa tana ati yoo isii loluu niyaa keessaa qabaatte bare duree yaaddoon garagala gandaan atillee sadeeffaa dhuftee. Hanga har'aan tanaa saada micoo tana sirri cafaqe yookaan mala baasi mana kanaa baasi yeroo meeqaan irra deebi'ee siin jee. Har'a akkamitti halee barne sa'aadaan eessaayee onnee jala san fiddee intala akkasitti mukaan akkasitti bul bul akkasi goone akka akkamitti. Amma laalisi. Garaan gubbee mokkam. Hirriiba dhabee takka yaaddoo laala yaada takka isin asii yaada onnee hunda gara galchite mokkam. Garaa qabbanee halkan za'aa 8tti hirriibni na dhufuu dinaan isii dhufeef. Bagaan garaa qabbaneessee isii irraa xiqqaatte. Haakama geessitee jiru? Haakama maaliin geessa? Manaa maan tumamte namni zaara tumamee haakama geessa nyaatii tumamaan geesse dhuftee. Yaasiin na tumetti na keenya. Yaasiin na bittee yaasiin kan na tumee dhiira malee namni akka biddalaan jedhu kan na tumte tammaa kana ciisu jirta kan haakama geesse tummaan. Yaasiin na tumee jirta kan tummaan haakama geesse. Anuu ajaa'iba ta'eeti. Maal ajaa'iba taate gallaanu? Aaree jette bara hangaarraan tana aaree. Ayi wal qabbaneessi garaa kiyya garaan dhadhaan dhugee mokkam isiin isin bira teessee haattu anis biraan ta'a. Aarri gurraan si. Dhiira lamaanuu haakama isin geesse. Yoo akkasitti intalasiin si tuute. Eeha. Ijoolleen tun fakkeenyaaf ijoollee tanaan maali yaaddoo qoy yaaddoo kamana hin jirre egaa. Ijoolleen ijoollee tooteera taataa fi nuti istorii. Akkami egaa biyya namaa keessa jira. Maaltu na eegsise egaa. Biyya namaa keessa jira. Haa jira ana biyya namaa keessa jirre isinu biyya namaa osoo beektu mana namaatti. Yoo si duute hoo. Haa duutu isiinu reengadda ifiin fannisee naani ichi boodaan isii jibbee duraan isiin jaalladha mokka ifiin fannisee naan lubbuu jibbite deemee fannisee naan jette. Akkam. Yoo amma duute yoo tantaa isii maal naa dhabdee. Maraattuu maal jibaasee olii jaakame sii keessa. Duraanuu koo waartee sii fuutee. Os amma tanaan galiin bal'aa wanta akkaan si gaafadha amma asirra deebi'ee. Atii fi cafayxeeti intala akkasi cafayxeeti deebitee yaasiniitu akkas na godhe jettee narra deebisuu barbaadde moo akkami? Ani wayi yaasiniitu tume jeeni. Namni akka na tumuu hin dandeessu anaaf eeta qofaa yaasinii dhufee akka na tumee. Isiinuu bara akka jettee bara. Egaa isuma jibala wayii sirra deebisee. Hayi amma bara akka ati akkas hin cafaqanitti bara. Akka Eewa kanas gaa isii yaasinii na tumee yaasiniitu kan na tumuu danda'a malee isiin takka akka na tumtee hin beektu qaamni kun jiruu hin jiruu. Hakamatti geesse Ati immoo tana gartee jireenyuma kiyya balleessu deemta malee intala akkasi cafayxee amma yoo gartee. Jireenya kee maaliin balleessee yaasii jireenya kee maal ta'us keessa yoo poolisa dheeyitee. Ati jireenyuma kanarraa waachaa oolta. Ayileeshiniin yoo wayi waan egaa hayi hayi yoo amma dheeyitee poolisatti gartee na himatte ani kun ni nafa. Maaltu si qaba qaba inni laanuu dalagaa kana keessaa qaba naaf isii duumaan godha. Sila poolisitti fituu baadhee isiin har'aarraatti fidee. Biyya kana keessa namni akkas nama abbaa fadhi jala. Amma ati maal jechuu keeti gabaabtuu maa waan jechuu feetu naaf miti khalaas ijoollee biratti ichi deema. Bari intalti tun namarraa dhalattee bar bineensarraa hin dhalanne. Anta akkana mana mataa nyaachuu jirtan tun lafarraa hin dhaladhe ta'e isaan isiin akkana maraa jirtu tun namarraa hin dhaladhe akkasiin namarraa dhalattetti. Saadha. Isiin hangam takka akka loonnee nu ogusi jirtaan lafaa hin dhaladhe. Asaa ati nugumaa nama dhageenyu qoy. Harka qabdee miila qabdee shororstee firaa ala gad darbitu. Ati qoy yaaddoo maaliif kasaaraa guddoon barbaadde qoy tanaan galiin bara. Waan hin dalaga isa maaltu isa raga maaltu kasaaraa raga abbuma harkuma balleessa kasaaraa raga mokkam. Haasanu kasaaraa. Anaa dalageemi. Namni tokko yoo waa nama godhe harkuma saniitutu itti gaafata malee yaaduu maaltu isa naqaree kana keessa. Saada asumaa badii guddoo jira. Wanni gurbaan if jibbee gandarra akka deddeemuufu jaalatee waan gartee mana keessa kan deemu ni arga gurbaan tanaaf akka inni if jibbee deemu jira gandarra. Hai. Ati kun amma naaf yaadu jirta moo yaaddoof yaadu jirta moo riyaa naaf yaadu jirta moo goomaati haasoo jirta takka naa galutti hin jirtu ani. Mukaan haasoo jirtu qofa dhaa mi'aasii kan amma mataa gara hin. Maaliif gara sin galchine qoy mataa? Maal haasoo jirta reeti moo yaaddoof yaadu jirta. Ana amma numa waan amanneeti namni akkasi cafaa qabisan gartee isiin lubbuunuma jirti anan gammaa namanne isiin buusiidha moo maal? Buusiidha isiin akkasi cafaqamtee lubbuun jirti isiin. Ilma namaati isiin buutiin taane akkam isa? Ati jiraatiif jiraachisii dhabe maal si gara feetonni jirti feetonni jiraatu wayi fira isiin maaltu siin ga'e. Maaliif karan deemte sanuma? Kana deemna siraa hin gabbaare mataan oogufte ati illee uummanni illee mataan ooguse ati illee gubbannaa ijaartu. Siin nama uwwisa akkam nama akka buutii cafaytee? Bagaantu fira keetii miti waliin beekta naarra wal baratta mokkam sababaa keessatti waa sin naqa takka hin qabu. Boodii gartee maallaqa. Isi takka sin naqu isaa. Mammaas maallaqa manaa himaa sanas kana jechuun tammas. Laa sin dakhalu waan maallaqa himaati sin gaafadhu waan takka walaa ati walaa yaaddu waa isii sin naqu. Akkasuma ree Akka feenoo qottumni akka feenaa akka feenoo akka malgeessina feenoo si waan feetaati. Sin naqu amma ati yaasiin sirrii takka hin jirtu mungii baay'ee maal buna bira dabarsite moo farshoo dhuyte moo maal taateeti? Isiin kana mataa gara galchitee kanatti mataa keenyaa jirtu sanaaf loluu eegalteetillee yaaduu isiin lola adii. Ambunaa sin dhuyne farshoo sin dhuyne karaa gabaabaa. Karaa amma isiin lolu jirtaa miti gabaabduu fuudhiitii har'a mana kanatti dhiisni mana kee geessitee maadha beekam bira geessite guyyaa lama mee haa bulchitu deemi. Haati beekam foon jira isiin haati foon jira. Karaas geessi gaa deeme jee. Foon jira isiin Duba ani sagaltummaa foon jira nyaatta sammaan karaa sama garaa booda mataa nan dhukkubsin dubbiin dandooni. Anuma karaa maatiin fuudhee galchaa siyaasirraa. Mana kee geessi gaa fuudhi deemi. Akka waan. Amma isii siifin ajjaama arraan tanaa sitti dhiistee deemtu gaa yaasin fuutee deemtaani. Antana harkaa sillee fudhu jaalinatti. Kafir harkaasii dandeenye harkaasii dandeenye akka isuun nu baatu maqaan si si'ana afaan. Anaaf isin akka waliin taane ni beekta saada. Naaf isin laal yoo kana wal garreewu laa yoo kana garte. Maaltu si lolchiisee bira? Maaltu si lolchiisee bira? Hin feetu moo? Laa amma arraan tana fuuteetuma deemta. Abadan yoo ati Riyaanaa si dhiisee deemte nagarta. Inta Riyaanaa si haamutti jiru. Riyaanaa. Yaa abbaa. Saada. Maqaan si kun olaal. Akkuma isin baantu maqaan si goota afaan isin bu'ati. Riyaanaa hoddaa inta Riyaanaa si dubbachuu jiru. Saada. Dhiifama wallahi gaasa dubbadhe. Laa dhiifama jinni arraan kan isii buutu malee mana kanaan deemtu hanga kan mataan oo guddaa isin oogustee gartanii. Wallahi dhiifama gattaa. Affeera jirti hin taa'u. Gattaa asii filima. Laa lafaa qabeetti mataa qabee sii fidee nama fuutee deemtaani. Gattaa Isaan hin deemtu. Ajaa'iba. Isiin amma. Mungkin ni raftee sabala silaa amma qaata dubbii teetu dhageenyaan faarfaa jechaa. Yaa saada. Laa Isii tana mana kanaa fuudhee. Arraan kan isii fuuteetu mana keessa haadha beekam bira geessee guyyaa lamaa. Saada mana isii mana kanaa fuudhee beekaan geessuu qabu. Isiin gattaa. Saada. Taa'ee. Haa waan akkasii siyaasa isirree. Saada haraam alee. Ay, Riyaanaa dubbitee akka Isaan jinni. Tana jinni sheexana. Tumamaa mataan lukkubsitareen. Obsi gitaa mataa garaan galchinanii. Ajaa'iba qabdanii akkam isin. Tana numaa maan. Kaanne maraajee yaaddoo mana dhiibette. Hai, ati numaa kana tanaa. Yaaddoo mana kaatee dhuftee asii Riyaanaa maarroo goota. Riyaanaa xiqqishoo goota. Ati illee mataa nama guutu. Maal yaaddoo too akkuma geessisiisi jessi erge. Lakka hin argine. Duba maal eeyyee xabaqaa sabbaate moo maal too. Isa mana kaatii maal dhiistee dhuftee wayyee. Akkaan isitu Hin deemu kubbaa laalaa asiin taatummaan deemu naan jedha. Duba dhuftee xabaqaa maa taatanii maal taate. Micayyoon san lubbuun numa jirti jedhu. Maalti sana dhufee maal laalii yoo irraa. Ani waniin dhufee micoon san lubbuun numa jirti keessuma jirti akka buutii cafayte saadaani je'etiin dhufee. Haraa gabaabaa. Saatana mujirima godura. Eessatti ijaa maqaa fuutee deemtaa illee ni Meestiin galchaa oola. Eessa bikka galchitu maatti beekara feetu mana kireessitaa feetu mana kiree galchita feetu bikka feete geessitaa. Duraan mana uwwiftee mana gartee as galchitee mana uwwifsee jirtaami. Halas manuma si haa teessu. Mana xiyya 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 kan turte misni. Hasiiti moo akkam manni haatillee fuutee mana kee geessita mana. Yaaddoon mana kee jira moo akkam isiis fooriiti mana keetis kurbaa takka walitti fuusiste isaan lamaanii. Maaliif isachi keessee isii asii isiidhaan mataa gara galchita reetu. An laan. Isii maaloo taate isii miskiina isii mirroo. Isa yaaddoon maa fuudhee isiin fuudhee mana galchaa misila. Waliif eechi geessiif walitti fuusisi. Achi boodoo. Haa qofaatu raafe malee wanni takka wanni isaan lamaan jidduu haftee jirti walitti fuusisi geessi. Lakki hin dhaqqabu amala akkanaati. Amala kanaan dhaqqabduuti ammoo mataa dhoowwisuu ni dhaqqabdu. An ammoo akka keetti nama cafa qoree nama cafa qora. Ati isin ammoo afaaniin nama cafeexan harkaan waan godhu godheetiin harka Ayyuu waa godhellee gartee niin baareessa. Baareesseetiin gartee akka isii mana kan hin deemne fa'aa godha. Natti maal himin? Ani kun akkaan falatti dhahee waan bareedaa waan ajaa'iba as baasee akkaan isii mana haatti baasu fa'aa niin biya. Ati haariin ati baatu homaa asitti baktiisistee asitti ajjeestee haatee asitti nu bira dhiistee hotte san dheengadde takka kallee ati yaadu hin jiru garuu ati irraa mataan keetillee qabii hin jiru. Amma mataan ogisiin ati isaan karilmaan biyyaatiin kan deebatillee feetallee feetullee taa'e. Hin dhaqqabu amma mataan agarra galchitee inni irraa hojii yaasin ammaa booda gatillee dubbii kanatti. Daawwattoota keenyaa fi kabajamtoota keenya sa'aatirra piraankii ajaa'ibaatiin hojjedhe gartee aartee jirti ulaa ziu gootee kuttee kana fakkaatti gartee nama miidhota isiilleefillee qoqoma qabuu miti nama gartee isiifillee lolololuu miti. Heeraan sodaadhe malee silaa gartee uleedhaan mana kana daaraa godhee baasa saniifuu gartee egaa waaniin godhu godheetiin jira isii piraan godhee jira sa'aataa gartee ol deebiseetiin dhiifama gaafadha jechuudha. Saniifuu egaa irra guddaan keessan amma koomentiitti akkaan tilmaamutti jechuudha. Isaadhaaf akkamitti gartee micoodhaaf raamaadhaaf gartee akkamitti gartee quuqqamtaa yookaan akkamitti isiidhaaf loltaa jechuun ani isiif hin quuqamu isiifillee gartee isiif hin dhaabbadhu jechuu kiyyaan isin jedhe amma gartee saada dhaqeetiin yaamee dhiifama gaafadha. Akkasi. Haadha kottu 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 kowwee siima. Dafi kottu kottu waan haree dhaqee kottu kottu. Kottu kottu. Haariin dhuftoo as qofa mana keessa jira. Jinni mana keessa jiraatu wajjin. Kottu kottu. Kottu takka. Maal inni haariin ati naan tokko baatee toonee. Kottu haadha rayyaan billaa alee kottu. Waan haaree takka illee hin Kottu gattaa waan ajaa'ibaatiin. Hin barbaadu waan haaree irratti waan itti himuu deemtu maal dhaqqa kottu deemu kottu kottu. Gattaa jira. Maal inni haariin ati. Asii gidaa ishin garsiisa. Maal inni. Yaa bakka sallaa. Akkatiin fooxaan xaqalalee chiqaa ilaalee. Wanni kana sirraa fakkaata yaasin. Piraankii dha. Piraankiin maali ellaanuu akkanatti na aarsitee na maraachitee balaa hunda na haasistee piraankiidhaan maali gaa piraankii kana. Waan hamtuun dubbanne. Akkami waan hamtuun dubbanne gaa yoo kaameraan kan jedhettee dhuguma sanatti himtee hoo. La piraankiin naan piraankuma nama dalagan. Amma maal jechuun piraankii tamaan irra dalagan. Amma gisee piraankiin irra dalagan keessaan jira anaan yoo mataan oguttee yaaddoo mana keessa dhuftee piraankii maal onnatti irra dalagan tun. Khalaas piraankii gaa. Sanii fulaan wanni inni gartee wanni inni waan haaraa siin jee fuudhii gartee ati nama gaariidha nama gartee namni kaba ta'ullee nama ni jaalatta gartee tookkaltu tabaanan sanii ati tookkaltu rabbiiti saniifuu piraankiin sirra dalagee jira dhiifama naa godhi daawwattoonni kunuu si hordofaa jiran daawwattoota piraankii irra dalage saadaa. Hayya. Piraankuma maa. Dhiifama maree. Waan hin jiruun beeku haala dhiifama. Piraankii kanaatiif jinni illee. Kuma kaameraa gartee sirti amma? Gartee amma sirti? Gartee sirti? Daaltee? Amma piraankii fi piraankii namni yeroo waan akkanaa kan irra jiru piraankii namarratti hin dalagan akkatti nama jajjabeessan akkatti fala nama dhawaa jaatu malee piraankii atillee tana keessa piraankii sirra dalagee waa hundaaf atillee galatoomi. Galatarraa fi mata keessaa warra jirta halas deemii saada. Ati bara amma garaa keessa waa sirra. Garaa keessa ammoo. Garaatiin. Garaa keessa ammoo. Akiida. Obboleeyyan saadaan dhiifama naa goote aarsee saadaa gartee dhiifama itti gaqay kana fakkaattee jechuudha viidiyoo biraatiin walitti deebina. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.